السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتني وردفتوتا في قبجمتوتا قينيا كمينا قال أبدني جرتني ججباتن إيقا بوليان قياهن وردان خرم إمالتي إيسا ديمو جرتي أجتنين أولمو أرخنو إلمانس قوريقا أكم أغرتن ديمو جرا خراغن دا أبراهيم فان ديمو جرا إيقا دبين سانا مراچتيتين هدو تكا حالا ندبدي دبين أمس غاقزي دراغا مديتو منغا من قدون قبدي هيه ويوما ييقانو مسر ريساني حالا تمتلي جراني جئتين توري garuu tumis isaanillee waa takkan goone isa garaa ungalchine ushifuun goone samboodas deebi'anii kunoogaa intala nama maaree gootee miiroo gootee turte maareedha galchaa janjaniituma useenii isuma tarakkaban kana isaanuma fuusisee fuudhee yaniituma firraatti kannan jechuudha gaa'ee hayitanaafin aara keessa gaawaan jullee wallaalee ilmaan kanallee anis guuretin gaa asii gubatuuni gaa suma of godhe je bulees khiyallee ne duuta kana arrabse haalallee naafindillee walitti aaru jirra arra guuretuman irratti gannaqaa jeetuman ilmaan kana guuree kunoo imalu jira buleeyyan kiyya imala nagaa rabbiin naa godhu insha Allah ga khayri ga honen dhuguma roorrifamee roorrumatana echa ilmaan kanallee hagaraan nan dandeenye guuree ani deemutti jiraadhe rabbiin nagaa achiin naa haa ga'u rabbiin qaraa khayriyo taate malee qaraa sharrirrallee nan oofini yaa buleeyyan kiyya ilmaan kanallee waa obseetii miti hin obsuu ilmaan kiyya garuu gocha inni dalage kanaatu na godhe ilmaan kiyyallee haru kaanuu silaa na jalaa fuudhe jira mire kanallee nan geessa haalaalu inni haa jarrabu inni hoggaa inni jarrabe akka ilmaan kun nama godhan ilmaan kun aannan dhugaa xiqqishaadha happaala daayifara hidhata kan hunda gabaadiyyaa sanitti bakka itti argeetti dhunqa boogganni gubateeni je fincaan yudaan irraa dhiqe haalaalu waa xiqqisha akka irraa dhiixufta inni deddeemuun sunis akka wajjiin itti cinqamtu haalaalu jeetiin beekaanis ilmaan guuree deemutti jira buleeyyan iyyaa du'aayinaa godhaa kunoo khayiraatiin tiyyas na bira taa'u jirti Droman kiyas ga kuno inni ni rafa hogga makiinarra deemu mataa olin qabatu giddiin gisaga takka ga ol qabee mataa isaa ol qabee video isin garsiisu jira fuula isaa keessa malee inni rafaan gaba ka geenyutti jambanatu eega isin du'aa'ii godhaadha insha Allah du'aa'ii godhaadha eega du'aa'ii godhaadha buleeyyan kiyyaa rabbi nagaan achiin si haa ga'uu jaadha ilmaan kiyya babbareedaa kanallee baadiyyatti rabbi na jalaan cippeessini aara isaatini insha Allah ga aara isaa kanas beekatuma in aaruuf keessatti dhoorgetuma ilmaan kanas ga itti geesse qabi abbaa kiyya meemee laali jaan xiqqishumaaf torbaanuma takkaaf ilmaan kan akka nama godhu kawardaan maal nyaachifti maal obaafti in jenne cal jette intala namaa fuutee araddaa taanii taan keessa akka nama urreen itti martetti akkatti naannottuun kana laali meemee ilmaan kanaa wajjiin ilmaanis guuradhu ishis fudhadhu wajjiin ulaa namaa taanii taan lakkaa ijeenitiin boo irratti naqee biraa deema hoggo isaan baabaa beelonni baabaa deemonni janii ol dhaabanii marqaa gurraacha kana nyaatuu fi didanii jan akka inni godhu isaatu beeka sanboota saniifin xiqqoo haa gubatu jee buleeyyan kiyya akka garaan na gubate kanatti gaa ilmaan kana irratti gannaidhaan jaartiin tafeetuu miti eegaa maaltu ilmaanii wajji nama fedhare namni bashannana fedha ilmaan wayi bashannana namatti dhiisaniire warri ilmaanii haalaaluu jeete anis kana guddaasan fudhatee miti inni tunsilaa umaa rakkoon qabdu xiqqaa kana laal kana ka fudhatuu qabu sila kana haalaaluu xiqqishaa kana fuudhe saniifuu geessatin irratti naqagaa buleeyyan kiyya waan ju'u garuu an abbaa kiyya sanillee aarsuun fedhu abbaan isaa sun haalan anillee na jaalata anillee nen jaaladha akkasuma akka inni aarullee hin fedhu garuu gochi mucaa isaa dalage kana haalan garaa kiyya namure saniifuu sallee rabbinatti aarsinii afaanuma toleetiin gaa afaanuma nagayaatiin gaa laalaabbi haalaaluu beejeeni ilmaan kana irratti naqee jalaachi goree laala torbaan takkaaf qofa eesan boodan yaa wardaati je'ee laal maraate waan biraatii miti naa balleesse ilmaanuma kana narraa fuudhii waa takkaan sin ga'u jee wawwaatee udaan buusuun oolu inni nuyi ilmaan kiyyanuman fudhadhaani abbaa akka isaa kana maal godhanii miti ilmaan kiyyanuman guddifadhaa garuu haalaalu jeetiin irratti naquudhaa deema waan nan dhiifneef amma isaanis nan dhiisanii
bilbilanii wanni na ja'anii anis didee san hunda aara kanalleedhaan waan kana hunda micoollee harkatti deebisuun ni mala. Saniifuu anis deemeetiin dhaqee adda baafadha dubbuma tanaahu. Addaan baafadheetiin du'aa'is irraa fuudhee gaabuma kiyya sanii irraa du'aa'ii fuudhee ilmaan kana inni xiqqoo abbee akkanattiin gubadheeni akkana ta'eeni yamanittis gawaan an ta'e guutuu itti himee isas gad itti himee akkanattiin aarre san boodarra ilmaan isaa haa qabu je'ee akkasitti haalaalu je'eni laal biraa deema laal haa gajje'ee akaafee dongoree ilmaan isaa nyaachisuu je'enitiin biraa deema. Garaan nan danda'u waa xiqqishumaaf jechuudha. San booda inni nu argee sheenaa waa hundaa'u inni nu qoodanaafillee ni haa akkasitti obboleeyyan kiyya. Saniifin har'aan tana kunoo imalu jira. Imalli keenyas kunoo kana fakkaataa nama hedduu wajjin deemu jira inshaallah. Du'aayi nu godha obboleeyyan kiyya qaalii kunoo karaanis kana fakkaataa kunoo laal karaan gaaduraan roobni jiru dachiin tun hundi adii dhukkee fuqaraa kanan dabartu. Garuu har'aa xiqqoo gaaromninis rorroobee lafti mammagarrootte maashaallah ni bareeddi. Gizee bonaaf fokkatti malee gizee roobaa ni bareeddi haala waa mammagarroo jira ni bareeddi. Kunoo har'aan tana haalan bareeddi obboleeyyan kiyya daawwadhaa biyyiins tana fakkaatti. Egaa hordaa teessaniifis du'aayii godhaadha akkuma isin du'aayii gootaniif hingaa waa hunda gaddaas taanan gammachuus taanan ol isinii beetuman viidiyoo irratti isinii mul'adhee obboleeyyan kiyya gaa du'aayii naa godhaa nabira dhaabbadhaa isiniin ja'anis du'aa'uman isinii godhaa inshaallah du'aayiin teessan waa hundaa urruma ol na dabarsiti malee irraa gannan gootu obboleeyyan kiyya inshaallah imaana fi baadaa rabbiin nurratti haa dhiisu isinillee bakkuma jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u obboleeyyan kiyya qaalii fi gaarii du'aayii naa godhaadha. Egaa har'a aaraa Abraahimtu ilmaan kiyyallee na gannaysiisuu deema. Garuu gannaqee hin dhiisu waa xiqqishoo yeroo gabaabduuf hin boochisuu deema. Humaa miti ati egaa mee akkana malee namni nu of hin argu haa of argu namnumtinuu akkana malee of hin argu jeetiin akkasitti ilmaan kanallee naquu deema. Har'a garaa jabaadheti du'aayii naa godhaadha inshaallah. Waa hundaa'u rabbiin laaffisaa rabbiin waa laaffisuu tajabaatte hundaa'u inshaallah isas gaa rabbinatti aarsinii abbaa akka xiqqoo takkallee natti aaru akkanatti mufatu hin fedhu ani gammachumaan akkan gammachumaan biraa deebu ilmaan kanallee gammachumaan itti kennee garuu abbaan xiqqoo haatti gubatu atillee itti laali usii jeeni waa takkan gargaarini waa takkan godhini itti laalin ja'an akka inni itti godhu fedhu haa fuudhee olii gadiin dhaabbatu ishuma wajjiin guurii jiin ogganni dhufe isas guuri ilmaan kana dhabamiin asiin raaji'uun innis hogga shaararraan guyyaa 2 fi 3 dhaabbate hagasuu dhaabbatuun tolu guyyaa takka hin oolchitu ilmoon xiqqoon tun faani aannan faa dhabee guyyaa takka oolchuu hin danda'u. Saniifuu gaamee wanni kanatti inni intala tana qabee gaa olii gannadhoo tana fuudhee bal'ina keessa bashannana achiinumaa dhaabbatu. Fi walitti haati fi meeni haftii fi gaa akka ta'u ni laalaa xiqqoo laaletin haala mimijjeeffadhee anis obboleeyyan kiyya gaddeebee dalagaa takka uummadhee ilmaan kiyyallee fudhadhee dalagadha inshaallah. Garuu xiqqoo hanga inni na gube kana gubuuf anilleeni haguma kanan isallee garaa gubaa jeetin ilmaan kanallee guree ammas yoon achiin hafee wayi naan jedhani mee maal naan jedhani saniifuu gaamee hin hafuu maalirra dubbiin tun akkana taatee mee akkamii ilaaltee mucaa kan kee kan akkam jeenitiin isinii haasessiisa abbaa keenyalleedha inshaallah. Mee abbaan kiyya sun haala na yaalataa akkamitti akka inni narraan fuudhu fedhe akkamumatti mee akka inni hordaa isaa dhiisee jaartii biraa fuudhu hayyamee fi mee wayin irraa baasuudhaaf gaa mee afaanuma gammachuutiin afaanuma gaa jaalalaatiin abbaa keenya sanillee isinii haasessiisa jeetiin deema isinillee akka irraa dhageessan obboleeyyan kiyya. Saniifin imalu jira du'aayii naa godhaadha inshaallah. Rabbiin naa fi abbaa keenyallee walitti mufachiisini inshaallah gammachuudha wardaan gammachumaan.